jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota Roomee Miidiyaa nagaa keessanii ani nagaa kooti galata rabbii isinis baga nagaa taatan isiniin jecha har'a wanti gara keessan dhufeefi sabboontuun murteeffattee jirti jechuudha. Naneeruma jettee murteeffattee jirti. Ani immoo mucaaseetti himuun qaba. Maaliif yoo jettanii iseen ittiin himuu nan dhossa dhokseemanii eerumaa jettee yaadaa jirti. Garuu immoo dhoksiteen eerumti. Utuu kamiin ta'e dhoksiteen eerumti. Utuu kamiin ta'e maaltu? Video Roberta. Ishmael Gregg biasa ikan kau. Kau kau. Halittani moo? Kau sama bos etanottani moo? Dhugaa dhalaatani. Miliyoonii moo? Dhoksuta Amerikaan. Maaliif beekta? Hin dhoksu. Maaliif himaaf dhoksuta? Maanni? Utuu kamiin ta'e iyyuu nus. Maafan hin dhoksu beekta? Ani galuu iyyuu nan danda'a. Ati ni heerumta taanaan hin galan. Akkan galu beeki nan gala. Miliyoonii immoo yoo barbaade na duukaa gala waan ta'u immoo natti hin fakkaatu. Inni haala kanaan miliyooniin haala kanaan ani heerumee miliyooniin na bukkee ta'a jettee garaa keetti yaadin. Angali jedhuun garuu heerumuu feetti kana sana jedhee tokko lamaan. Ati heerumtu? Aannan koo maal goota re? Ati aankoo maal goota? Ani gaheeraan durbaati dubartii heerumuu hin dandeessu jechuudha. Qabda mucaa qabda. Mucaa qabda waan ittiin jiraatu. Utuu waan ittiin jiraatu qabdu rakkachaa jirta qoramaa jirta jette rakkina koonoo obsaa rakkina koo keessaan ba'aa yookiin jettee heerumuu dandeessa. Garuu amma immoo hin jiraattaan ammas ga'utti qabdan mucaa kee jiraachisuu hin dandeessa. Amma immoo waan itti heeruma filatteef hin beeku. Mucaan barbaadee Mama itti ammati. Mucaan barbaade. Kabaja namni namaa qaba. Kabajan barbaade jedhi. Kabajan barbaade jedhi. Kabajan dubartii heerumtee galte namaan jira. Namumti nama kabaju iyyuu hin jiru. Dhugaa dhiisatti hin beeku. Dubartii heerumtee na eeyyuu akkasiin jedhe. Namumti akkasiin jedhaa jiru hin jiru. Mikinaata uumuudha malee kun. Dhiisatti dhugaa. Itti qabataaf malee. Amma kophaa jiraachaa jiru. Rabbitu wal beeka miti. Garuu wanta biyya keessa haasa'amaa jiru wanta maatiin haasa'u. Ana Rabbitu beeka. Namumti waan tokko itti qabachaa jirta. Itti qabachuu miti. Itti qabachaa. Waan maatiin nuti jedhan iyyuu ana Rabbitu beeka. Maal gochi abbaa mana duraan yoo dhiisteetti isaa wajjin saabii wal lolaa jirrudha kan inni asitti galee jechuudha. Mana jaartee kaatee maal taatee inni seen asitti galte. Namni waan baay'ee haasa waan baay'ee namaan jira. Namni abbaa mana hin qabne kabaja hin qabu. Namni maqaa isatti qulqulluu taatee jiraattu. Ati qulqulluu taatee hojii kee hojjettutu namni maqaa si babbaasa namni jecha hin taane siin jedha. Dhugaa Rabbii dhiisatti. Yoo abbaa mana qabaatte immoo namni garagalee si ilaalu iyyuu hin jiru. Namni maqaa si baasu iyyuu hin jiru. Namni sana kana siin jedhu iyyuu hin jiru jechuudha. Sababii kanaatiin malee ani mucaaqoo abbaa hormaa nuti ni gochuuf nuti jechuudha. Dirqama abbaan hormaa namni nuti namaa ta'u. Yoo sii ta'e miliyoonidha. Yoo sii ta'e jaallateedha bara. Qabeenyi har'a jechuu danda'a. Qabeenyaaf yoo ta'e qabeenyi walakkaan maqaa mucaaqootiitiin jira. Har'a mucaaqoo si jaalladha jechuu danda'a. Alma qabeenya hundaa mucaaqootti galagalchee heerumuu hin danda'a. Yoo na barbaade ta'e fedha isaa ona jaallate wajjin isa kanaan dura horanna. Kan kanaachi qabeenya san kanaan dura horadhe nyaachisu jechuudha. Mucaaqee wajjin si jaalladha siin jechuu danda'a. Wal fuutee naaf Innositu laan dua malee innositu. Miliyoonii maatti beeku. Miliyoonii naneerumatte nani miliyoonii wajjin mari'adhuuti. Naneeruma. Sagalee gadi qabi nan du'een kaa. Akkoo awwaamu yoo barbaachisaa ta'e immoo dhugaa dhala. Ani ati naarte maatti. Maafani naaru maanni maaltu si dhibee maaltu si dhibee. Anaafaan ta'uu mucaafaadha. Awwaa'ee miliyoonii naaf. Miliyoonii maaltu si aarsaasi. Maaliif na aarsu? Waggaa amma kana abbaaf haadha isaa malee jiraate guddatee kunoo sadarkaa mana irra ga'e. Gargaartee tagaruu suma guddise garuu immoo si bukkeen turre si wajjin jiraachaan turre taayyaati. Abbaasaa haadha isaa biratti hin guddanne deebi'ee suma ammas immoo gaafate heerumtee si bira biratti barata baramu. Heerumtee si bira taa'ennaan hin danda'amu. Inni garuu waan ishee duratti fakkaatu. Maaliif? Waan ishee duratti fakkaatu. Sadaqaa hin gala rakkoon isaa. Gaafadhu immoo. Gaafadhu miliyoonii. Maalitti beekee manaa deebisan jaan? Miliyoonii immoo miliyooniin sammuun isaa guddaadha. Akkati yaaddu miti. Waan hundumaa beekan. Waan hundumaa gaafadha moo? Ati hin gaafattu taanaan immoo karoora akkasii keessa galuuf jetti. Maal sitti fakkaatan jedhaan ofii kooti. Dhugaa. Malee
Ati na sabbisuuf deemta dhugaa. Hin dhositu koala. Obboleettiin Miliyoonii hin dhositu. sii ta'ee taanaan heerumii naan jette. Heerumii obboleettii kooti waan hundumaayyuu himee itti haasa'ee mannaan heeruma rakkoon qabu naan jette. Siin jechuu dandeessi. Warri koomentiisi. Warrumti koomentii kun maraatanii. Maaltu maraata? Heerum. Hin beeku bara. Maaloo. Dhugaa sammuu cimaa qabu bara ummati koomentii. Cimaa qabu. Dhugaa sammuu cimaa qabu. Kanaaf Yaa. akka ati daa'ima kee dhiistee heerumtu barbaadan sammuu cimaa qabu. Daa'imni hin gatan. Maal ani bichaa heeruma daa'ima gurguddaa dhiisanii heerumu bara. Yoo Daa'ima guddistee maal jettee nan si biratti hafaa si jammar. si biratti na Fuudha bara bor. Inni bor laayivii biraa qaba. Inni bor mana biraa qaba bara. si biratti na garuu Guddatee waggaa 18 ta'een naannoo galagalee sin laalu. Tokko malee tokko galagalanii nama hin laalan garabbii. hin jedhamu akkas. Ammati hin jedhamu. Hin jedhamu dhiisa amma kan namni. Ani gaa miliyooniitti numa nima. Ni mana. Ittan hima miliyooniitti nan hima. Amma yoo inni ka'e ittan hima. Waame maal waccitu yoo inni kaa'ata maal waccitu ta'e ittan hima. Kana nan heeruma jettee maal sitti fakkaata kanaafiyyuun jedhaan. Ila tolee jedhee jennaani heerumtu jedhee jennaani asuma taa'ee agaratu atis. Sammuun keessi ija taanaan heerumiiti qabeenya kee abbaa ormaa nyaachisa. Isa filattee Qabeenyi maqaa kootii fi maqaa mucaa kootiitiin jira. abbaa ormaa nyaachisa. Mee eessatti nyaata? Eessatti nyaata? Bakka itti nyaatu hin qabu bara. Inni sin hojjeta ani sin hojjedha. Nama hojjennetti heeruma moo nama hojjetu heeruma walitti hojjennee finnaa jechuudha. Kan kanaachisa kanaan dura hojjedhe hin nyaachisu. Akkasitti kun fidee ijoollee biratti waadaa galee barbi fidee miidiyaa hojii wal barsiisee haasofsiisee maal jedhan heeruma malee zim jedhan heeruma. Akkuma isitti mee kanas asirratti dhufee waadaa galee ni kaa godhadhaa jechuudha. Malee akkasumatti zim jedhee ni kaan godhadhu bara akkasumatti isa dhufee natti galuu miti isan dhaqee akkasumatti itti galuu miti jechuudha. Seera qabeessaan ijoolleen gammaddee na gaggeessiti. Ijoollee baay'een amma sagaleedhaan waasaappiidhaan sagalee natti guuraa jiru. Dhugaa rabbii kan dhaggeeffadhe kan dhiisu wallaale heerumi maali umurii kee darbe yoo umurii kee darbe dhalassi darba dhalli waan baay'ee dhugaa rabbii waan baay'ee natti kaasaniitu natti haasa'anii jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa jecha isiniif hin qabu. Dhugaa rabbii maaliif jennaani namni akkasittiin nama gorsuyyuu hin jiru jechuudha. Namni bara si'anaa sirrii miti. Guutummaan guutuutti sirrii miti jechuudha. Anaaf jette immoo itti guutummaan guutuutti sirrii miti. Dhugaa dubbachuuf yoo abbaa manaa qabaatte immoo kabajuma qabda. Mee dubartii abbaa manaa qabduu fi dubartii abbaa manaa hin qabne ilaala. Ilaalchuma Kabaja isheen of kabajuyyuu namni kabajan kennuufi. barcuma ulfina abbaatuuf jala kaa'adha. Kabaja abbaatuuf itti godha malee abbaa manaa qabaatteef si kabajanii abbaa manaa dhabdeef si kabajuun dhiisan. Dhiisatu hin beektu ilaalcha biyya keessaa. Ilaalcha biyya keessaa hin beektu maqaa biyya keessaa hin beektu. Jedhati sababa funaan taasifte. Sababa funaan miti. Ani fedhii heerumuu qabu sababuma kabajaatii fi ilmoon kun na jala darbitti hin jedhedha. Ilmoo itti moo kanam. Inni ilmoon kun yarraasaa qabdaa tokko sii kenneera. Ani tokkittiin biyya warri qabaate keenya meeqa qabu? warri dhabanii hafaniyyuu. Warri keenya meeqa qabu? Akka warra Meeqa keenya sana keessaa immoo meeqa tajajamee fi akka warra keenyaa ta'uu barbaaddeereetis. Injoo otun tokko godhadde yoo nagaan Qabdee tokko maal gootare? itti dabaladde. Itti dhugaa rabbii itti dabaladde tokko lama itti dabaladde yaa rabbi kiyya maaluma jedha laata silaa. Amma yoo heerumtee deemu baatte Gomalte dhugaa rabbii yoo heerumtee deemu baatte maan taane kun tokko haadha waan itti gootu akka inni dhugaa waan itti gochuun seen ol akka hin teenyeef. Yoo heerumtee maaliif maal? dhalatta yoo heerumtee deemu baatte immoo maal maaliin nan gogee jiigaa toora. hin gonne garuu wanti beekamaan hin jiru. Wanti beekamaan hin jiru. Maal gochuun dhophee godheen daaru. Amma kanatti hunda hin turteetta waan ta'eef ilaa carraa da'uu dhiisuus qabda ammati uumaa. Maaliif? Akkasin jedhu. Elaa joo baasan jettudha kun labjanna gosaar. Bismillaahi. Alaa ammati miliyoon Qabeessanii? eeruma isin dhowwu. Eeruma isin dhowwu. Sin dhowwas isin dhowwus. Si dhowween dadhabe yoo na dhageesseef si dhowwee dadhabe akka nama Boontuu tokko. heeruma naan jette bara. Argite? Yoo Yoo kana
Turteettaa Ittiin mari'attee akka jalqabdi. Turteettaa erga jalqabdeette. Ammati ishee boontuudhaan hin Amma mucaatti ni mini. Amma mucaatti ni mini. Ilaanaan nan du'a malee miliyoonii moonnosu tuqamiin ta'e. Miliyoonii akka ofii kootitti. Akka ofii kootitti hin jaalladha waan ta'eef miliyoonii dhosu. Miliyoonii dhosinaan. Ilaa miliyoonii dhosinaan. Maali? Armee kodhas illee naan jedhi malee miliyoonii dhosinaan hin jedhin. Nani himaa miliyooniitti. Lamammaa faattis himuu barbaadde. Yaade amma moonan isaay. Na argita. Mucaan fiish kaafuu fuufidu garabbii. Gana biyya keessa dabalte guutti bara. Innas taayyaati sila. Guuti anu san barbaada. Heerumte naan jedhan sanan barbaada anu. Heerumte abbaa manaa qabatte taa'uutti tirtiisa jedhan hin barbaada. Ani miliyooniin siif ayyamula. Miliyooniin siif ayyamu siin ayyamu taanaan immoo. Waamuyyuu laata. Waamuyyuu barbaade. Mucaan guyyaa rafaan kan ta'a bulaa guyyaa rafa mucaan koo.